Video toko edit god amera kanu jannu yo clip graphics if effecti adda adda qabate qofada sanan ala edit gone rejechu hindende kan walin ilalu taha turti gari assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ashama akam jirtu hordoftota channel YouTube Abdulab. Gafi namota baye wante hef kutato kofa video editingi Kain Mastery. Kain Mastery chala wani video edit gochudan daw hinjuru. Sanadura wata kalam waan Kain Mastery isinitahim. Kain Mastery isin fayyadamtan kamalato ka kabusani. Kamalato ka yerosin save gota malaton ka irrati bahusani. San fayyadamu hingabda. Linki Kain Mastery kana peji telegrami kiyan jalan isinika peji telegrami kiyan mo YouTube jala argattu. Akati download gud attanis isinittin agar sisa jachula. Malato ka ofirra kaba. Akasuma yerosin save gotanu video save gotanu jachula. Alto kotoko video save gochudida. Yoka mo save gud akarati da abata kan play story rabu fattan. Sanuma kulkulina video haga kumatoko saddetama yoka haga ibbatorubati kan innikabu. Settingi kana irra wanni sin heddu sirre fattan hinjuru Kain Mastery isa kana raje chula. Kain Mastery baye bareda. Settingi sa kese sentani wama takkala makani sin oni gotanu. Video editingi hamma kana gawu esayu arga chundande sanu media browser full screen kajadu kana. Oni gotatu yo jal kaba ofin ofi taheje chula. Sanambode advanced and experimental setting kajadu kana kese sentani. Wantota uma irra jiran arfan kana. Kajatama dibbalama furtama collect export diagnosis data unlimited video layer arfan kana oni godattu kesettu kaduma rajiru kana oni godattu kana boda dubatti debine create new kana kesa galle create new kana kesa aspect ratio hailalu new project ida kajal qaba kun youtube ida video youtube ka mobile ken dilga tipsine worabne itin edit gochufi kalamaffa video tiktok itif short video youtube edit gochuf fayedamna Akkasuma kasadaffa telegrami da facebook da wan adda addati jeda dema garu namoni youtube fayyadamtan kajal qabati kan mobile kenya gadi cipsine woramnu kudaja afsagal sagalif kudaja short video tiktok iti sanan boda asset story da wanni guddan harra hoji mana gudda kanisini kennu asset story ratti asset story kesa wannu ti downloadi gudachu qamnu jira dirqama video edit gochu yo asjirate asumaratu tani sentu yo achidi begaru Surar mata kafidani isinit agarsisa surar mata koira tuitani. Yoka video mata kafidani itigal chitwa kanama edit gochula demu jechula. Malato koba astahar ujirwa. Malato kun asset story da. Baka irra effecti layari video photo sagale adada irra download gulatan. Achira sene walin ilalla. Home jira, new jira, malato adada jira. Malato roga kana rajiran. Effecti kasadafa kana walina ilaldu. Effecti kun video yero edit gonu. Kuta lama fasadafa baye itifayedamna. Blur color, glitch, lens, mask, noisy jede wahedu kaba. Yerosin malato tokora tuitan. Malato le roga kanara jiran. Tuka barrefama fuldura jara jiranin. Download gulatu. Sura kanara tutuka tutuka. Sura rayero tuita downloadi kaba. Hunda jara yu jijijira jachura. Blurin, colorin hundinu watakataka ofkesakabu. Download. Kajir ubaka kanajira downloadi gulatu. Faida jara faida gudda kabu faida jari kaban takkala majane walin ilaluf demna. Amma garu hundi kesanu kana download gulatu jachula. Transitioning kun fa video editing gida bare chenu fayeda. Amma kota toko fa lama fa jane hojin hojachula wan demnu hundi kesanu 3D action analog color 3D jala sentari hunda yu download gulatu. Era tuktani tuktani. Akkazuma actioni jala galtani download gulatu. Mallattole rayro tuitan matadure addada kabu mallattole kun era tuitani sura achi jala jiran kessa arma kana era chala jara download goden jira install di jara kuni erga download gone kane akatti fayedamu ballina wa wajin ilalu demnuf tokkon tokkon jara download godattu jechuda qoppe fattani lafa kayettu kessatu namoni mobile lama qabdan fa jechuda kanan boda video editing animbeku annangalu hinjiru kanan boda Takkan takkan sura kana irra tuqa download gotu download ta'e install di jedha. Akkuma isinitti mee akkaata Kain Mastery isa kana itti buufataniif eessa akka isin gadi buufattan linki isa telegraamii jalan isini kaa. Linkii telegraamii kiyya ammoo yuutuubii kiyya jalan ni argattu warri telegraamii kiyya keessa hin jirre jechuudha.
Yuutuubariin tokko namni yuutuubii waan ta'e waraabee yuutuubii irraan gadhiisa jedhee karoorfate tokko dirqama viidiyoo editingii viidiyoo tiitooriyaalii barachuu qaba. Kanaafuu asirratti effeektii adda addaa hundinuu tolaa natsaadha. Kan kaayin maastarii pileestoorii irraa gadi buufattan garuu waan akkasii kana irraa daawunloodi godhachuu hin dandeessanuu yoo daawunloodi godhattanis kaayin maastar jedhee jidduu isaarratti barreeffamee jira. Kaayin maastarii isa kanarraa garuu koopiraayitiin hin jiru waan takka hin jiru waa hundayyuu bilaashatti buufattu kaffaltii takka hin barbaachisu. Kan pileestoorii sun kaffaltii barbaachisa kaffaltii isin gaafata yookaan immoo barreeffama kaayin maastarii gidduurra kaha maxxansuu hin dandeessanii akkasuma mallattoo kaa ofirraa qaba. Tiraanzishiniitti gadi aantanii giraafiksii fuula dura isaa mallattoo barreeffama jiran jijjiira. Suuraa kana erga daawunlood godhatanii kaatanii ka'ittaanu istiikarii jira. Istiikarii adda addaa istiikariinis akkasuma abstiraakt aakshin selebireetiing dikooreetiiv waan adda addaa jedhee jira. Jara kanas daawunlood godhattu hunda jiraatu. Amma isin calliftanii daawunlood godhachuudha malee gaalaarii keessan keessatti hin argitanii. Eessa akkas hin argitaniif akkamitti akka itti fayyadamnu waliin deemna. Muuzikii jira. Muuzikii kana sagalee isaa hundayyuu daawunlood godhattu. Saawundi effeektii jira. Isas daawunlood godhattu. Inni guddaan kiliip giraafiksii kan isin daawunlood gochuu qabdan. Kiliip giraafiksii hin fayyadamne taanaan viidiyoo idiit gooneerra jechuun gonkumaa hin danda'amu. Kiliip giraafiksiin kun waan adda addaa qaba. Animeeshin, selebireetiing, sinimaatiik, garaaj, intiroo, moodarni ensaampil, piroomooshin, reetiroo waa hedduu of jalaa qaba. Viidiyoon tokko viidiyoo moobaayilaan ta'e kaameeraadhaan waraabame takka kiliip giraafiksiin ittiin galle taanaan idiit godhameera jechuun hin danda'amu isiniin jedheen jira. Intiroo waa hundayyuu mata duree jara fuuldura jiru. Mata dureessan fuuldura jiru tokkoon tokkoon isaa daawunlood godhatte. Yuutuubariin takka dirqama itti fayyadama kiliip giraafiksii effeektii laayerii waa hundayyuu beekuu qaba. San bareechinee waliin ilaalla. Yuutuubiin illee viidiyoo akkasitti idiit godhame baay'ee jaallata. Viidiyoo keenya akkamitti akka finnee as keessa galchinu. Giraafiksii jechuun waan akkasii kana heddummaata. Kun kan keessaa dadhabaati. Barreeffama istaayilii adda addaatiin, tiraanzishinii adda addaatiin waan akkasii qaba. Daawunlood hundayyuu. Hundinuu wanni kiliip giraafiksii keessa gatamu takkallee hin jiru. Hundayyuu irra tuttuqaa daawunlood godhattu. Kiliip giraafiksii waan moobaayila keenyaa waraabnee wun fokkaatu yeroo kiliip giraafiksii fayyadamnee viidiyoo san idiit goonee kaanu jechuudha. Akka ajaa'ibaa bareedaa, kwaalitii bareedaadhaan seevii goonaa, haala ajaa'ibaatiin suuta jennee takka lama jennee itti fayyadamnee waliin ilaalla. Ka'ittaanu viidiyoodha. Viidiyoos jedha. Mallattoolee gara gajjallaatti hafallachaa waliin ilaalla jechuudha. Viidiyoo adda addaa jiru. Giriin iskiriinii, intiroo 3D, dizaayin, sooshaal, tiraavil, VFX waa adda addaa jiru. Jara kana takka lama jennee jaras daawunloodii godhan. Viidiyoon kun paartiin viidiyoo kun viidiyoo bareechuu irratti, idiitii gochuu irratti gahee guddaa kan qabudha. Kaayin maastarii pileestoorii irraa buufattan sanirraa jechuudha. Tasumaa daawunloodii godhachuu hin dandeessanii isiniif hin godhu. Kaayin maastarii isa kanarratti viidiyoo idiitingii xixiqqoo dhiisaatii fiilmiin hojjetamuu ni danda'a. Mata duree sooshaal, tiraavil, waa hunda jedhu kana jijjiiraa jiranlee daawunloodi godhattu. Ka'ittaanu suuraadhaaf teekistii tafa. Suuraadhaaf teekistii as jala seentanii bakki suuraa kun mallattoo imeejii kun ni jira. Suuraa kana hundayyuu daawunloodi godhattu irra tuqaa jechuudha. Sanaan booda teekistii mallattoo taatiin jiru. San siriyaal dispileeyi ka jedhan kana ka garuu gubbaa ka jala gajjallaa jiran arabiikii, jaappaanii, kooriyaa kun hedduu nama barbaachisu. Jara gara gubbaa jiran kan hunda jiraatu daawunlood godhattu keessaa barreeffama isiniitti tole isiniif ta'e keessaa jechuudha. Waan waliin ilaalaa turre akkasiin sirreeffattanii kutaa lammaffaa irratti na eegdan abdii guddaan qaba haga kutaa lammaffaa isaatiin walitti deebinutti turtii gaarii nagayaan tura.